Bara kana bitaan waa darbatee mirgi sakaalama soomni iyyee dubbatee dhugaan ukkaanfama dur beekan durii hin beeku jedhee kan biraa barata amma beekanarraa osoo beekeen fixin kan beekun dhaadhata gariin ilma namaa waaqa uumaa dhiisee uumama kadhata guyyaan halkan ta'ee halkan guyyaa fakkaata biyyeenis nama quuftee namni biyyee nyaata. Bara kana dargaggeessi taa'ee rifeensa qubaan xaxaa jaarsi qalameessee goofaree filata. Maal barra akkasii barri abaaramaa inni taa'ee oolu ciisichaan soorama inni dafqee bulu dhabee dararama. Bara waaqni dagatamee seexanni waamamu bara dafqaan bulaan galfatee qilleensaan saamamu. Abbaan loonii taa'ee keessummaan loon qalaa abbaan manaa ba'ee ollaan mana dhaala. Abbaan murtoo callisee kan mure murteessa hantuutatu moo aadurree tudheessa. Bara kana bara hiriyyaan ganama abdatan galgala nama ganu bara keessummaan godoo lixee leemmatii namaa banu. Gariin namaaf jedhee hidhamee waxalama. Gariin immoo obboleessa dhaana reebii ajjeesee bookkisee garmaama. Bara abaarama bara sakaalama yookiin hin furdatu yookiin hin qallatu yookiin hin adeemu yookiin hin dhaabbatu. Bara baallamiin xoollagee mujjaan immoo daggalu bara qamadiin faca'ee inkirdaan biqilu amma ammaa bubbeedhaa maqe kallattiinsaa karaa bahaa dhiisee kaabaa as bubbisa. Thank you.